Aboo Sa'iid kun kami jennaan, daanyaa keenya jedhanii duuba maal ta'e yoo jennaan, bar inni faan miskiinummaan isaa faan tateenyaatiin addaa jedhanii duuba. Baatii 2 mana isaa keessa bar takkaa waan qabanne waan aarre jedhanii duuba. Umar akkaan lolee duba aaree aaree oo'ee imaan duba. Oo'ee duba Umar hadiyyaa fuudhee $10 isaa kannee fuudhee nama kanneef duba. Mee dhageemee sinaa gurbaa kanaaf. Wayita nama kannuuf ummanni as deebi'ee geesseef duba. Wayita Sa'iid kanaaf geessan akkas biraa deemee duba hadiyyaa geessanii san duba maallaqa san. Ka miskiinuma jiru innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Wayita akkana yoo kana jaartiin isaa haati mana isaa gabbaatee maali maaltu maal jettee arraan tana dubbii jettu nu kun na qabate jettu qaba. Maali maaltu maal ta'e ummata islaamaatiin bakka takka dhume jennaan lakkii waan seera hamtuu tubban nu mudate jettu qaba. Umar nu Khaxaabiitiin du'e lakkii sanii miti bar tanarra hamtuutu nu mudate. Yoo maali naa hime jettu qaba. Maal jette gurbaan kun? Gurbaan kun dhiiraan isaa maal jettu qaba wayitaniifi maal si mudate jetteen duba kanaa miti kanaa jettu qaba. Maal jette ibsaa isaa duba. Dakhalati duniyaa alayya litufsida aakhirati jettu obboleewwan keenya islaamaa. Bar addunyaatu narra ol seene jettu bar aakhiraat jaballeessuudhaaf. Aakhiraat jaballeessuudhaaf addunyaan irra ol seente jettu bar. Maallaqa hanga Umar geessan dhugaa hadda furmaanii maal jetteen? Abu Rabbii haramaa takkaan Rabbi isin haa godhu. Wallahi takkanaa isin Rabbi haa godhu. Maaliif jennaan dhugaa kana haati manaa maal jetteen duba furmaanni waan kanaa maal jennaan qabeenyu amma harkanne kana miskiinaaf gabbaafnee hiriiruudhaan jettu bakka ifoo nyaatan qabu hayyi waan nyaatan hin qabne qabeenyuma kana hiriiruudhaan jennee furmaanni bakka. Kaanii hanguma Umar ergeessan uummataaf hiran uummata abbaa hin qabneef kannan.